Yoo lubbuu ofiirra hin jaallanne dhuga ta'uu isaanii kan ifa islaamaa ummataan ga'u kanaaf isaan irratti wareegama ta'u guyyaa lola'uu gaafa balaan bu'u wayita namni baay'een shahiida ta'u garii waan of hojjetu wallaalee dhamahu yeroo isaan ajjeesuuf mushrikni wal gahu isaan hambifachuuf sahabaan meeqa duhu wayita dhiigni ergamaa rabbii dhangala'u utuu Abaa Xalhaan isaanitti naanna'u laftitti dhiphate dhabee akka ta'u yaa jaalallee rabbii anfidaa kee haa ta'u. Fuulli kiyya isiniif gaachana haa ta'u dhiiga keetii yaa'u anis fayyaan ta'u booda kee jiraachuun jireenya naan ta'u utumaa duwwiin isaanitti as yaa'u ajaba kaa isaan eeggachuudhaaf utuu dura bu'u sayfiin rasuulaaf dhufe utuu sarra bu'u xiyyi mushrikoota utuma sada'u qaamni isaa jirame harki naafa ta'uun garuu lubbuun isaa hafe gaafas du'u san booda wayita isaan bira dhufe taa'u akkas jedhu malee takkaa gad hin taa'u ijji koo ija keessan dhabuu hin danda'u hamtuun isinii dhufe anumaa na bahu wahdahu laa shariika lahu. Yaa Rabbi nu deebis gootummaa imaanaa nama lubbuu ofii wareeguuf quraana akkuma kan jaraa gaafa duraa sana. Quraanni tuqamnaan isaan arrabsamnaan eenyuun rafee bulaa diiniin tuffatamnaan gaafa aduun diinii quuqee ba'u sana tokko nabiin arrabse akkuma irraa kana. Kaab ibnu Ashraf jedhama Yahudaa Madiinaa Yasribitti sooressi tokko isa kana aduwwee rasuulaati aduwwee quraana dheeriidhaan ergamaa rabbii arrabsinaan mushrikootas jagnoomsuuf jedhee faarsinaan rasuulli tuqamnaan sahaabota aarsinaan nabiyyiidhaan jedhane nu fidaa kee taanaa achumaan dhaqanii isaanis ni goonaan dargaggoon shammalaa baafatanii dhaynaan tokko kaabiin naqee gawwaammatee mana dadhabne sitti dhufne amri islaamaa kana achumaan simatee gammachuu mirkaana ijoollee akka kootii waliin sitti dhufna jedheen gammachiise baallameechi deemnaan guyyaa baallamaa san kaabiin dhufee waamnaan waytanni gad dhufu jedheen maal urgoofta akkanaa nu urgeeffachiise maal wamti addii kana yoo manni itti jedhu tokko mataa qabnaan jarri kaan seefiidhaan morma isaarraa gannaan rasuulaan waa jennaan eenyuun najaa bahu wahdahu laa shariika lahu. Guyyaa lola badrii sobbolaan lamaanii ijoolleen abbaa jaaliin galaafatte suni ilmaan ansaarotaa xixiqqoo umriin Muwaazee Muwawwees jedhama maqaani. Baadhatanii dhaqan seeyfee xiyya isaanii akkuma lolli badree jalqabameen ijoollee lachuu jedhan yaa Abdurrahmaani nu agarsiisisa kama baajaal jechuuni yaa Abdurrahmaan jedhee maaliif gaafatanii isa ajjeefne duhuudha keenya har'aa jaanii rasuula arrabsuusaa dhageenya jedhanii Abdurrahmaan fuulleetti agarsiifnaanii. Achii wal dorgomaa dhaqan fiigichaanii harka harkaan didhanii gombisan afaaniin achiin gara ergamaa rabbiitti fiiganii ajjeefne abbaa jahaliin aduwwii keessanii reefka isaa laaluudhaaf ibnu Masuud dhaynaanii dhaqee argee utuu lubbuun isaan bayini ol bahee morma isaarraa kutee finnaanii jedhan nabiin rabbii mataa isaa arganii fir'aawnaa ummataa kanaatinni kun alhamdulillaahi galata rahmaani kufreen jabuudhaani maqaan rabbii ol ta'uu wahdahu laa shariika lahu.